Takkitti maani hojjechiiftee hojjechiiftee tikkeettiin kee gaheera yalla been jetteen yuunifoormii masanii itti uffiftee shaanxaa takkitti odoon fudhanne wallahi akkasumaan fiddee airportii darbite. Achii mucattii airportii tikkeettii keessa dabarsitee akka isiin namni tokkollee gadi baasee hin dandeenye. Kalaas, mucattiin sun akkasi karaa irra rakkataa baate biyya galte. Biyya ofiititti yuunifoormiin dafqa ho'a biyya arabaa kan hin beektani. Suxu'a gubbaa na dhissiiftee jette, lafa na dhissiiftee jette, wanti hin goone hin jiru. Yaani isa kana gaaf dhufte Rabbi hin sodaattu wallaahi, garuu biyyuma rabbi keessa jirti, biyyuma rabbi hin sodaatan keessa jiranii isaan bar rabbiin hin sodaatanii, wallaahi ulfaata. Rahmatummaa rabbitu nama keessa kaa'ama. Mee namni hin sobde jettan wallaahi dubbadhaati barreessaa. Ijoolleen keenya imbaasiin rakkataa jiran moo rakkataa hin jiranii? Akkuma biyya keenyati sooretti, fakkeenyaaf namni wal fakkaatan biyya keenya keessa jira. Biyyumatti inni Itoophiyaa keessa namni wal fakkaatan jira. Nama rabbii onnee isaa keessa rahmata kaa'ee fi rabbiin keessaa goysee fuudhee hajaa namaa hin qabne meeqa kamtu jira, lubbuu tiyyamaa akkana jedha. Akkasuma wal gata, namni wal fakkaatu bara. Ani garuu osoo amma biyyoonni biraan namoota seera qaban namoota tokko tokko cadhisaara malee biyyoota biraarraa Jaarmaaniin irraa maaliin irraa Suudiin haa cufamtu jedhanii hiriira itti ba'u jiran. Suudiin haa cufamtu, warri dandeessan wallaahi nurraa akka mootummaa yoo danda'eetiin jedhe cufu. Lubbuu nama meeqaatutu lafa dhumataara, lubbuu dhiiga nama meeqaatu dhangala'aara, miindaa nama meeqaatu dhangala'aara. Warra imbaasii yoo itti dawwalte bilbila sirraa hin kaasan, nama meeqa keessummeessanii danda'anii. Rakkoo kana ammootu dirqama furmaata argachuu qaba. Yoo furmaata hin arganne Suudii taate qofaa mi hawwi? Suudii qofa moo? Jarris ka jawaala hin qabne maal gochuu hin dandeenye, ni gaggeessaa jiranii bara gasaa tanaa ijoollee amma dhalaa yoo oofaa jiranii hin dandeenye jedhanii. Maaliif jennaani, rakkoo osoo argan, osoo akkatti miidiyaa guutuu lallabanii iyyan namni fayyadamne miidiyaa kana himan jirra addunyaa kanarratti jechuudha. Fakkeenyaaf maali jennaan, osoo dhagahan ittuma oofan nurraa gad haa baatu eega dhufteedha dhiqanii ka deemus rakkatee deema, bara itti tolee hin deemu, biyya namaa ka deemu rakkatee deema. Isaan argan immoo gonkuma nurraan deemuu hin qabanii ofirraan balaaleffatanii, osoo namni balaaleffatee dhaabbate wallaahi ofii as jirraa miti, nuuyyuu galchanii haa cufan yoo barbaada warra as jiru iyyuu kalaas bakka. Maaliif, jiruu ilma namaatti caala jiran akiinuu namni jiraatetiin hawwata abboonni keenya as ga'e wayi biyya ambaa tanaan as ga'e, namni hundi isaatu rabbii ruuhii ofii kalaqe waan nyaachisee obaasu hin dhabu. Ilmi namaa dhakaa tumee jiraatutu irra barbaachisaadha. Yoo as ga'e kaan irraa luka ciranii, kaan maal jedhanii, kaan garanaan miidhanii, jireenya akkamiiti kun abboo? Hir'inna waa akkamiiti? Wallaahi cinqaa maatii isii sammuu cinqamaa ka biyyatti hafu isii san dara lubbuu fi dhabdii gonkumu garuu hedduu namatti hin tolu wallaahi rabbi. Balaan ijoollee keenyarra gaaru wallaahi dunyaa dalagannee oolaa hin jirru, bultii ijaarannee itti oolaa hin jirru, umurii teennatti afaa hin jirru. Dunyaan biyya kana daladu miliyoona dalagii argadhu akka waan asiin si kennanii asiin sirraa fuudha, waan irra siin ooltu. Qara mana ijaarrattee ijoolleen danfitee danfitee mana ijaarrattee iyyuu mana sanittuu gallee boqonna jetti. Sanuu mootummaa irraa diigee akka fedhe godhe, bu'aan argataa harkan hin jirtan. Galaa heeruu warri biyya jirtan gad deemti isiinu. Ka dhuftanii taa'aa dalagadhaa, yoo dandeettan waa godhadhaa. Warri hin dhufne hoo wallaahi biyya keessan keessa jireenya biyyaatiin wal baraa biyya jiraadha. Nu amma asii biyya kana nama yoo galeetiin jedhe yoo ogummaa qabaadhaaf jiraadhe malee biyyaa fi ani waliin taanu. Sababni isaa namni guutuu commentii barreessaa jiranii kun zayitii barbaada jedha, kun maal jedha. Mee kunillee miira lubbuu nama keenya kadhumataa waa jedhaara. Anaafis gabaadha rakkoon qabu. Garuu ammoo fayyaa keenya saamunaa an biyyatti fuulaan dhiqadhu asitti dhiqadhu ka biraa sunnaan ta'u, hattaan bishaan naan ta'u, jireenyi qaala'ee samii ol koree an asitti saamunaa akka fedhe dhiqachuu ni baradhe, akka fedhe nyaachuu baradhe, akka fedhe uffadhuu baradhe, biyyatti dunyaan akkasii argattu hin jiru. Asitti birrii 30,000 40n dalagna yoo xiqqaateetiin jedhe, mana arabaayyuu ka dalagu haga 80,000 100,000n dalagdu jira ijoolleen ta'e. Garuu ammootu birrii kana akkasii argataa barree biyyatti birrii 10 20 yoo arganne jireenya biyya saniitiin wal birri 10,000 30n birrii nutti hin fakkaatu. Ammas deebinee maal kana seetan gadi buunee manuma arabaati. Ijoolleen biyya arabaatii galte dhumti kennas duuti kennas ka rabbi laaffisee, ka rabbi aqlii sammuu keessa kaa'ee fi rabbi biyya keessa jiraadhaa jedheen malee hundi isaaniitu duuti kenna biyya arabaa qofa. Chanceiin nu qabnu hin jiru, biyyuma arabaa kana duunee warri keenya reeffa nu galchaa jedhan. Maaliifi, sababni kana ta'u maali? Nu biyya arabaa irra zooruu jammarre gaa. Biyyuma arabaatti umriin keenya dulloomtee nurraa dhumaarti. Kanaaf galaati ka bultiin ijaaranne kaas keessa argattan bultii ijaaradha, ilmoo lamaallee taatu gayaa. Warri bultiin ijaaranne ammootu ijaaradha isiniin jedha. Wallaahi ilmoo dayaa kalaas hiyyoomadhaa rakkadhaa guddisaa waan rabbi isinii rizquun beektan nagaduu baraa gabaa wal baradhaa. Biyya keessatti, fakkeenya, biyya keessatti waan xiqqoo xiqqoo uumuu baraa. Hojii birri 30,000 sanii, birri 60,000 30 siin dhufa san homa xiqqoo baranii gulliitillee yoo gabaa keessa hojjetaa hojjetaa jijjiiramaa jijjiiramaa deemuu hin danda'ama waan ta'eef, biyya keessan keessatti hojjedhaa jijjiirama. Suudii hin dhufina. Biyya bilisummaan hin jiru. Osoo mootummaan keenya akka mootummaa Filippinii ta'e, odoo akka mootummaa Indoneeziyaa ta'e, osoo mootummaan keenya kan hordofu ta'e, osoo rakkoo keenya kan quba qabu ta'eeti, dhugaadhaan hin deemtan. Gizee tokko Dubaay ture, intala takka Filippiniidha. Mana keessatti madaamii wal loltee, madaamii walii aartee, shintibeetii qollofteen, shintibeetii ofii qolloftee bilbilatti. Wallaahi imbaasiin Filippinii akkuma jiru duudee bakka sani dhufu. Ijaazaa kennaaf ija isii mana kontiraata mana xalabaa jirtu. Miindaan isaanii 2000, 1500, ka ijoollee kennaa 2,200. Osoo nutis mootummaa qabaannee, mootummaa akka biyyoota ka biroo qabaanne taate, miindaan kenna, dalagaan kenna adda. Ijoolleen Itoophiyaa ajaa'iba dalagdi wallaahi. Dalagaa nu dalanu dalagaa ajaa'ibaati. Gadi hin teenu. Jarri sa'a 24 bilbila afaaniin buufanne, nyaata afaaniin buufanne. Mee ijoolleen Filippinii faana daladdanatti ma, Indoneeziyaa faana daladdanatti ma, Ugaandaa faana daladdan, Tokoroonii faana daladdan. Sa'aan 24 nyaata. Wallahi sa'aan 24 bilbila. Nyaata kana amma asi kana nyaatanii, asirreefuu indoomii godhan, asirreefuu kana xabbasan, asirreefuu kiyaara nyaatan. Nyaata wanti isaan hin nyaanne hin jiru. Kireemiin isaan wanta akka madaamiititti fayyadaman, wanti isaan hin fayyadamne hin jiru. Hawwiin soobdanaa jira. Garuu isuma kanarratti bakka ijoollee keenya qaqqaban. Nyaata illee xiqqoo nu nyaanne isaan aarsa. Ka jara waa takka isaan hin aarsu. Nus osoo mootummaa qabaannee, dharagannu nurraa hin bushaayaa, uffanni nurraa bushaayaa, nyaanni nurraa bushaayaa, intarneetii fayyadamnu nurraa bushaa, nurraa hin bushaa'u. Sababa mootummaa dhabuu keenyarraa akka ka'e fuudhamni akka argine biyya nu galchan. Mootummaan Filiippiinii fakkeenya biyya galchuu yoo barbaadan dursi itti himu jedhan. Dursanii itti himan guyyaa 2 3. Meeshaa isii guuttattee, waan barbaadde, waan hajamte san ejensii deebisanii godhanii, meeshaa isii san gajjisanii fattashanii, yoo homaa waan isii haqasii hin turre taate, nagayaani gara biyya isii tasaafarsiisa, yookaan yoo isin biyya galuu barbaadde yookiin ammootu cancellation isii irraa fuudhanii Dubaayin keessatti bakka jijjiiraniif. Kenna hoollaa. Kennaa immoo eenyutu nu miidha beektanii? Ijoollema keenya, keessattuu warra Dubaayin keessa hojjetu. Ka biyya kana lammii biraatti nu dalagaan dhugaadha. Suudiifatu hojjeta biiroo asii keessa, dhugaadha. Biyya Dubaayii keessattuu ijoollee keenyatu biiroo baratee biiroo qaban. Ijoollee keenyatu nurraa mas'uula, itti gaafatamummaa nurraa qaban ijoollee Oromooti. Garuu amma hoo madaamiin harka keessa wal dhayatanii, ijoollee gurfaa takkatti kilaasii takka keessa galchanii, achitti affananii, moodesii hin qabanii, achi oo'i fixee, achi rakkatanii, nyaataan dararanii, sammuu latakittiif shaayii takkittiitti kennanii, ijoolleen qarbifa namaa qabaattee, wazii qabaattee dhuftutuuni, wallaahi fuulli isaanii kun wali cabee, dalagaa yoo arganiif hin nyaan, dalagaa isin dalagaa deemtee deebiti. Dalagaan gaafa ta'uu fi didee manatti deebani, akka waan isin bilginnaa dhuftee, akka isin waan baaragummaa dhuftee, akka waan isin hajaa wayii hin qabne, akka isin waan dalagaa hin barbaanne wayiititti ol dhiitaa, akka fedhan arrabsanii, birrii as kenni biyya si galchinaa jedhaniin, birrii ittiin tikkeetti si murnu as kenni jedhaniin, maatii isiitii haga biiroo sanii baatee hojii argattuu fi maatii isiitiin akka ma achi ga'eera jedhanii ittiin bilbilee, bilbila isii harkaa guuranii, gurfaa takkitti keessa galchanii, balbalatti cufan, mukayyifa hin banin, hin qoxoraa jedhanii. Hin sobda yoo jettan koomentii jala barreessa. Wallaahi an akkanatti hin kijibu. Achi booda akkas godhanii, akkasin rakkisanii rakkisanii, mana keessa ashaanii ashaaniiti, yoo dalagaa wayitu galchanii achi deeman isin didde, akka waan isin baalage kaa. Deem horarra deem, akkas ta'e, arraba haganaa olitti dheeratan. Ormi hoo Saudi Arabiyaa keessaa. Garuu Araba nu wayya harka dachaa dhibbaaf kuma, wallaahi Araba wayyaan. Biiroo keessa dalaguun akka waan addunyaa tana guutuu harkatti qabatanii, akka waan addunyaa tana guutuu harkatti qabataniiti ijoollee keenya dararan, affananii mana keessatti walirraa bahanii dubbatan. Ka isin miidiyaarra isin soban sun soba. Jireenyi isaan mana keessa ijoollee keenya godhan waan addaati. Waan ijaan argitu hin tole. Maaf obboleessa kiyya ka waliin dhaladhan ta'ii hojjeta dallaal. Hin jaaladhu kalaas, nama ijoollee keenya biyya irraa fidanii akkasii mana keessa affanaa san wallaahi hin fedhu. An jalqaba bismillaa Dubaayin seenee waggaa takkaa fi 6 7 akkam hojjedhe mana madaamii gaafa ba'e hojii dallaala ijoollee hojjechuu jalqabe. Obboleessi kiyya faana. Gaafa laaleetiin jedhu wallahi dararama ijoollee keenya dararan, dararama ijoollee keenya dararan jibbee, yaa rabbii kiyya, yaa rabbii kiyya, ati hin dandeetta hojii.